Dhaamsa toltuu dhihaadhaa beekumsa horattu. Jechi hoggaa ilaalan afaan namaarratti jechuun haalaan salphaa, gaafa barbaachisu afaanumaan jechuun hin taane kataphaa, jechuu dhabuu qofaaf addaan fagaatanii wal hambisan kophaa, walitti hammaatan addaan muramanii akka diina nyaaphaa, onneen as bahanii wal dura dhufanii jechuudha dhiifama. Garaa waliif laafuun lubbuu of qabanii ana jechuudha. Dhiifama yoo jenne mufannaan hamalleen gaarii jijjiirama. Tana jechuu qofaan hammeenyi akka gaaraa nu idduu diigama. Arraataa yoo ja'an birsage sadii waan illeen dheeratu. Afaanii baafatee jechuu maaf dadhaba namni wal jaalatu. Afaanii baafatee jechuu maaf dadhaba namni wal jaalatu. Onnee if jabeessi ammumaan tanaahuu deemiitti dhiyaadhu. Ha hin sodaatinii nama si mufate deemiitti gaafadhu. Ha hin sodaatinii nama si mufate dhiifama gaafadhu. Onneen if jabeessi ammumaan tanaahuu deemiitti dhiyaadhu. Ha hin sodaatinii nama si mufate dhiifama gaafadhu. Hariiroo dambadde sirreessuu barbaannaan dhiifama gaafadhaa. Garaa qulqulluudhaan deemaa walaammadhaa garaan araarfadhaa. Garaa qulqulluudhaan deemaa walaammadhaa garaan araarfadhaa. Maaliin ja'a dhiiroo jettee hin yaaddawin kottu naa si hima. Beestii ilmoo namaa qashtii gaarii namaa namaaf beeku rakkoo. Anaa dogongoree yaa boonarra laalin please yaa garaa koo. Dhiifama naaf goota mee rabbumaaf jettee garaarraa dandeessee. Dhiifama naaf godhi walitti hin deebi'u anaa si balleessee. Bara obsuun dadhabee hogguu yaadaan bulaa hin rafu gachiisee. Ja'iitii onneerraa deemiitii gaafadhu amma lafaa ha'i. Yoo milkooyte ammoo kottuu na beeksisi natti as deebi'i. Yoo milkooyte ammoo kottuu na beeksisi natti as deebi'i. Hayyeegaa assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh obboleeyyan kiyya kabajamoo qaqqaalii. Kan amma dhaggeeffattan sagantaa walaloo kutaa lammaffaa guyyaarraa chaanaala YouTube dhaamsa toltuu isiniif dabarsuuti. Kan qopheesse isiniif dhiyeessus an Hamzaa Leenca Islaamaa jechuun ni yaamama. Gaafii yoo qabaattan karaa koomentiitiin kottaa na qunnama. Bakka laayikii sanis quba abba guddoon qabaa godhaa quluc. Chaanaala kiyyallee bakka diimtuu viidiyoo gama jalaa subscribe jettu sanni gartanimi. Eegaa isumaan baanaa siin jee qabii quluc godhe. Viidiyooleen tiyya hundi akka qelelellee jechaa bararaa isin bira dhuftuuf notifiikeeshinallee oon godhadhaa. Hayyee galatooma ganna ganna cooma. Boruu sin hafina asin wal harkina. Wassalaamu alaikum. Inshaallah hayyee arraaf nagayatti baay baay jennee hayyee.